Foozi si deebisaati gizee tokko sheeka jala kana jira. Faana milkii si deebisaati haadha kiyya. Haadha qoy koofiyaan beeku kunoo ilaal kunoo laal kun abbaa amaamaa akka itti maratanii bakka itti uffatan nu barsiisi. Sila kaawee abbade. Kaawii abbadee jedhe. Ayyee anamma kaawaan kaawiyaallee maqaan dhoofne maalumaan muddamte amma. Hayyee baarakallahu fiikum jazaakumullahu khairan. Sheekh Ismaa'il salaamu alaikum. Si gowwoomsee hin jiraare. Hin jiru baaba. Faamiliin kiyyaa cinaan musliimaa cinaan kiristaana. Hin jiru. Barakallahu fiikum. Ani gaafii irraa fixadhe Ustaaz Sawtal Haq. Wanni Keessanuma kana keessanuma kana irra deemna. Ayyee Sheekh Khadiir. Shamarran illee mirga keenya eegaa jedha ilabuu boniyee. Barakallahu fiik. Jamiila. Asumaan Jamiilaan tun daa'ii dhokattuu wayiiti. Daa'ii dhokattuu isii ta'uu ganaa reef arge. Hedduu namaa yaamti gara islaamummaa kana yoo yaamtu akka addaatiin yaamti. Daa'ii garagaraatii hedduu jira barbeettu. Sheekh Ismaa'il gaafii warraa qabaattan mucayyoo teennarraa. Gaafii guddaallee wanni gaafannu hin jiru garuu. Dhaamsa booda shahaadaatii dhaamnaa fi dhaamtanii fi wanni awwala jettan yoo jiraate. Ustaaza kiyya wanti jedhamu hin jiru itti seena itti seena jazakumullahu khairan itti seena. Barakallahu fiikum. Kanaa ol illee nama baay'ee illee nama 400 jala geenne wanni nama illee nuuf illee hin jiru. Khairii tanarratti namoonni ammoo osoo hirmaatanii fakkeenya namaa ta'anii adda ijoolleen mana ambaa keessatti biyya ambaa teessee haqa argitee ofii isaaniiti karaa haqaa dhufuun isaanii waan baay'ee tokko garaa nama nyaatu. Jazakumullahu khairan. Baga nagaan dhufte jedhaan itti deebi'ee obboleettii tiyya. Qarallee teenna mucayyoo teenna sabummaan illee teenna yoo duuba lufu Huseen illee keenna abbaan illee dhaabatti. Ayyee inshallah harka kan kee ka mirgaa akkanatti qabi haadha kiyya. Quba kee ka mirgaa akkanatti qabi waan an jedhu na faana jettaa. Ashhadu Ashhadu Allah ilaha illaa ilaaha Allah ilaha Allah ilaaha illa Allahu illallah wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan anna Muhammadan Rasulullah Rasulullah wa anna Isa wa anna Isa Abdullahi Abdullahi wa rasuluhu wa rasuluhu wa kalimatuhu wa kalimatuhu alqaaha alqaaha ilaa Maryam ila Maryam wa ruuhun wa ruuhun minhu minhu aljannatu haqqun aljannatu haqqun wannaaru haqqun wannaaru haqqun Rabbii tokkicha malee akka rabbiin biroo hin jirre ragaa baya. Rabbii tokkicha malee rabbiin biroo akka hin jirre ragaa baha. Muhammadis ergamaa Rabbii ta'uu Muhammadis ergamaa Rabbii ta'uu gabricha Rabbii ta'uu garbicha Rabbii ta'uu ragaa baya. ragaa baha. Iisaan yookaa Iyyasuus Kiristoos Iisaan yookiin Iyyasuus Kiristoos ergamaa Rabbii ta'uu ergamaa Rabbii ta'uu Gabricha Rabbii ta'uu. Gabricha Rabbii ta'uu. Akka Rabbiin illee hin taane. Akka Rabbiin illee hin taane. Akka ilma Rabbii illee hin taane. Akka ilma Rabbii illee hin taane. Ragaa ba'ee. Ragaa ba'ee. Qalbiidhaan amanee. Qalbiidhaan amanee. Fudheera. Fudheera. Jannanni Rabbii dhugaa. Jannanni Rabbii dhugaa. Azaabni Rabbii illee dhugaa. Azaabni Rabbii illee dhugaa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Allahu Akbar. Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alfa mabruuk maagii baga gammadde. Baga Rabbiin gammachuu kanaan si ga'e. Guyyaa Galatoomaa gammachuu baaba. keetii. Hundi keessanuu Maamaa galatoomaa. kiyya baga gammaddee siin jedha. Jazakumullahu khairan barakallahu fiikum. Qarallee amantama irra dhalatte maatiin keellee maatii islaamaa ta'uu maqaan abbaa keetiituu himaa jira. Osoo atillee himachuu baatte akka maatii islaamaa irraa baatellee atillee nutti himte amantama kaleessa irraa baate kaan adha yaaddoftee guyyaan tun guyyaa garana deebu jettee dhufuu keetiin nus baay'ee gammannee gammachuudhaan si simanne intala teenna obboleettii ilmaan tiyyaa tana anaaf ammoo mucayyoo tiyya kanaaf insha Allah isheen aalimaa nama aalimaa rabbii wal guyyaa shahadaa keetii aalima akka salphatti hin arganne sootal haqii rabbi nuu fide afaan lamaan isaan waan siin jedhan jedhanii kaaniiti insha Allah akkasuma jamaan martuu dhaamsa sii qabu sii dhaama Jazakumullahu khairan barakallahu fiikum obboleeyyan kiyyaa guyyaa shahaadaa obboleeyyan keenna ka shahaadaa deebi'an waan biraatiin simachuu osoo hin taane gammachuudhaan akka simannu akka isiin gad dhaabbattu ulamaa'iin wanni dhaamaniif maali waan biraatiif miti dubbii dharra'uu osoo hin ta'in qormaatatu isii mudata amma booda sheettittii keenna jedhaniin ta akkana taate jechuuniin ni mala tana akka isiin jala dhaabattu haqa isiin qabatte kanarratti qarqaaruudha malee waan biraatii miti. Nu nama tokkollee qarshiidhaan as deebisnee hin beeknu reefuu wanni gaafadheef akka isin dhageettanii gaafadhe. Akka isin dhageettanitti. Nama qarshiin si sobee laa. Nama si dirqee jiraa laa. Nama maallaqa sii laate jiraa laa. Ofumaa fedhee islaama ta'aara. Islaamummaa hubadhee akka ta'u isaa argee islaama ta'aara jette maagii. Hin dhossine kanuu sanuu yoo shahaadaa jettu ajaa'iba. Akkuma anaa jedhaaruti jedhaatti bar takkaallee harkaan banne. Kanaaf keessa gammachuun na dhagame guddiseeti. Sirraa turuu kiyyaaf dhiifamallee si gaafadha. Jamiilaa keessattuu guddisee dhiifama gaafadha. Yeroo hedduu na bilbiltee. Ana ammoo telefoona kiyya akkuma rabbiiti amma laaleetuma nama telefoona kana eegu itti godhu malee naan taane. Kanaaf insha Allah sheeka dabarsa. Mabruuk alfa mabruuk. Wanni dhaamullee yoo jiraate sheekaan booda dhaama malee amma sheeka afoo hin bahu. Sawtal haqq. Aya, bismillah, alhamdulillah,